Yoo Oromiyaa ta'e, kan lubbuuyyuu kennu Gaalii Muktaariin kan hoogganamu jira. Allahu Akbar. Akkana akkanaa miti. Rabbii warra achitti galmeeffatee bobbina Rabbi irraa taasisu. أمة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Way gabaa sheekii durii, way gaalii durii utuu amma deebitee siin jenna. Jirtuu? Inni kun isa duriiti, sammaa miti. Kabajamoo Doktor Jeelaan Khadir, kabajamoo Sheekh Hamid Muusaa, kabajamoo Ustaaz Haydar Khadir, akkasuma Doktor Muhammad Saali, walumaa galatti warra federaalaa jechuu koodha. Kabajamoo Ustaaz Ayyub Darribaachoo, Ustaaz Injinar Gaali Abbaaboor, Ustaaz Shaabuddiin, warra majlisa Finfinnee jechuu koodha. Takbiir! Kabajamoo Ustaaz Ahmaddiin Jabal, Ustaaz Sufiyaan Usmaan, Haji Abdul Qaadir Abbaa Qabeenyaa, Saanoo keenya Abdurrahmaan, Ustaaz Shu'eeb Shamsuu, warra hunda galeessa Oromiyaa fi Itoophiyaa fi Finfinnee jechuu koodha. Takbiir! Kabajamtoota ustaazota asitti argamtan, Ustaaz Ibsaa Hasan, takbiir! Munashidoota, Ustaaz Ismaa'il Abbaa Milkii, Rabbi nuu kenne faaya dhufaa jira jedhan raayaan. Kabajamoo Sheekh Muhammad Saanii Abdulqaadir Majlisa Godinaa, Haji Hamzaa Muhammad Nuur, Ustaaz Sheekh Muhammad Amin Tamaam Majlisa Godinaaf Magaalaa, Sheekh Abdul Jabbar, aartistii keenya Fu'aad yookaan Abbaa Tamaam fa'a. Takbiir! Kabajamoo bulchaa bulchiinsa aanaa Dedoo obbo Fadiluu fi Fadiluu, akkasuma Abdurrazaaq, warri asitti argamtan hundumti keessanuu dhiiraa dubartiin baga jiraattan, baga wal agarre, baga wal biran tarre. Irra deebi'uun assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. قناة البركة تقدم. ما هي البركة؟ البركة هي جند خفي من جنود الله. Dabuuba asiin isin bira jiran, kafa isin bira jiranii, Oomoon isin bira jira, Shawaan asiin isin bira jira, Wallagga isin bira jira, ilmiin kun facaatee biyya kana mara haa geettu. Keessan bichaa miti, akkuma gizee Abbaa Jifaar facaatee biyya mara geette, ammallee Rabbi san nu haa deebisu. Markazni kun ka ilmiin irraa faca'u Rabbi haa taasisu. Ka beekumsi irraa faca'u Rabbi haa taasisu. Biyya kanatti ammoo seenaa isa Rabbiin haa deebisu. Seenaa Abbaa Jifaar Rabbi isinii haa deebisu. Ilmii isinii haa deebisu. Quufa isinii haa deebisu. Misooma isinii haa deebisu. Gaachana isinii haa deebisu. Mootummaa isinii deebise kanallee isinirra haa tursiisu. Mootummaa isinii deebise isinirra haa tursiisu. Nu maraaf deebite. Mootummaan kun ka biyya Itoophiyaa kanaaf toltee biyya Afriikaatiif toltu Rabbi haa taasisu. Aakhira nama kanallee Rabbi haa tolchu. Islaamummaatti Rabbi haa deebisu. Rabbi haa deebisu. Yaa Rabbi Allah, haatima isaa nuu tolchi. Biyya kana ammoo biyya Itoophiyaa kana kaddamu yaa Rabbi taasisu. Kaabinee isaa wajjin, yaa Rabbi yaa Allah, biyya kana ka sirritti akka biyya biraa irra caaltu Rabbi haa taasisu. Waan yaannu Rabbi nu haa nassaru. Yaa Rabbi yaa Allah, markaza kana, yaa Rabbi yaa Allah, kana bichaa miti, bakkee mara markazni ijaaramutti jira. Biyya teenya tana biyya beekumsaan ilmii shari'aatiin illee ilmii biraatiin illee biyya biraati caaltu Rabbi haa taasisu. Warra asitti beekan mara Rabbi haa milkeessu. Haajaa keenya mara Rabbi nu haa guutu. Rabbi hadiisa Abii Dharrii keessatti osoo insiif jinniin akka jiraniin na bahanii natti warwaatanii haajaa maraa osoo kenne wanni narraa hir'atu hin jiru. Rabbi maraa haajaa keenya maraafuu Rabbi nu haa kennu. Yaa Rabbi nu mara. kenni, imala milkeessi, warra keenya kana أضعاف أضعاف كنف. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم تقبل منا. اللهم كما جمعتنا هنا اجمعنا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وصلى الله وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين. قناة البركة تقدم. ما هي البركة؟ البركة هي جند خفي من جنود الله. Allahu Akbar. An ergaa gabaabaa qaba ulamoota gurguddaa fuulduratti waa dheeraa hin haasa'u. Tokkoffaa, ummata keenya warri magaalaa Sheekii fi aanaa Dedoo jirtan, har'a nuti ilmaan keessan, obboleewwan keessan warra Finfinnee waliin, keessaayyuu ijoollee keenya, ijoollee Baalee, ilmaan Waaqoo Guutuu kan takkaa nu biraa hafanii hin beekne, kan yeroo hunda waliin jirru, saahibootaa fi miillan qabsoo, har'a kunoo dhufanii isinii waliin jiru. Dhimma Dedootii fi dhimma keessan Finfinnee irratti teenyee obbolowwan keessan gurguddoon, sheekni keessan Sheek Awwal Abbaaboor, obboleessi keessan Ustaaz Xaalib Finfinnee dhufanii koree waliin kunoo nuti sagantaa qabna. Masjida Rabbii ijaaru jirra. Markaza ijaaru jirra. Maal wayyaa, maal nuu gootu? Nutti hirmaadhaa. Nutti birmidhaa, nuuf hirmaadhaa. Akkasumas immoo mee mari'adhaa, gumaata nuu qopheessaa jennaan, jamaan keessan, obboloowwan keessan Baaleerraa, Arsiirraa, Finfinneerraa warra mataa mataa ta'e gara naannoo nama 30 achuma magaalaa Finfinnee hoteela Sharaatan keessatti suuraa gabaabaa gochuudhaan, nuti obboloowwan keenya bira yoo deemnu, markaza ijaaruu yoo deemnu, yoo xiqqaate illee harka duwwaa dhufuu hin qabnu jennee birrii miiliyoonii 10 ol isinii qabnee walitti finneerra. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Maqaa keessaniin, maqaa ummata kanaatiin walga'ii magaalaa Finfinnee akkasumas hoteela Sharaatanitti, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Beekaa yaa ummata keenya, mataa ol qabadhaa. Ol jalaa biyyi keenya abbaa biyyaa Rabbi nu godheera. Maali yaadattan, waggaa 15n dura asitti sagantaa akkamitti qopheessaa turre? واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. الله أكبر. Rabbiin rakkina keessaa nu baase moo hin baafne? Garbummaa keessaa nu baase moo hin baafne? Gadaroo keessaa nu baase moo hin baafne? Bilisummaatti nu fide moo hin finne? Faaruun galanni ka Rabbii rakkoo sana keessaa nu baasee ifatti nu baase, faaruun kan Rabbiiti. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kanaaf ni'imaa guddaa barbaada. Obboloowwan keessanii maal jettume? Warra qarshii miiliyoona 10n ol isinii fidee dhufe maal jettume? Mee maal jettu? Mee maal jettu? Itti aanuudhaan tokko, yaa ummata Jimmaa, na dhagaa jirtu? Mee harka keessa ol kaasaa wala geessan. Allahu Akbar! Yaa ummata keenya, yaa ummata Jimmaa, dhiirri keessan, dubartiin keessan, Rabbi diinii kanaa isin bareeche, islaamummaa kana harka mirgaatiin qabadha. Islaamummaa kana hin gallakkisinaa. Jabeessaa islaamummaa kana. Kanaan duniyaas akhiraas bareeddu, jabeessaa isiniin jedha. Maal jettu yaa ummata keenya? Mee maal jettu yaa ummata keenya? Dubartoota, hijaaba keessan eeggadha. Adaba keessan, akhlaaqa keessan eeggadha. Dargaggoota islaamaa, dargaggoota keenya eeggadhaa, diinii keessan qabadhaa harka mirgaatiin. Toohidaa fi sunnaa Nabi Muhammad eeggadhaa, qabadhaa, harka lamaan qabadhaa. Irratti rukutamtanii, irratti hidhamtanii, irratti biyyaa ba'aa turtanii, isuma sana jabeessaa qabadhaa, amma irratti duune irratti kaanutti biiznillaahi ta'ala. Allahu Akbar! Itti aansuudhaan, yaa ummata asitti walitti qabamtanii jirtan, salaata waqtii shan eeggadhaa. Yeroo hedduu. Dudduubatti hafaa jirra. Salaata waqtii shanan keessan eeggadha. Dubartoota Islaamaa na dhagaa jirtu. Salaata keessan eeggadha. Salaata waqtii shan eeggadha. Rabbiin salaata dirqama isinatti godheera. Yoo salaata kana eeggattan, Rabbiin bor guyyaa qiyaamaa gaafa ifti biraa hin jirre ifa isinii godha. Siraaxa irra nagaan dabarfattu, ragaa isiniif ta'a. Salaata keessan eeggadha. Qophiidha kanaaf. Dhuma irratti, yaa ummata keenya, ummata Islaamaa, tokkummaan keenya yeroo hunda eegamuu qaba. Tokkummaan keenya eegna moo hin eegnu? Naannoodhaan, ilaalchaan wal hin qoodnu warri jettan, tokkummaan Islaamummaadhaaf wareegamna, Islaamummaadhaaf qabsoomna warri jettan, mee takbiiraa jedhaa. Akkuma biyyaatti Kaawonsiliin Dargaggoo Muslima Itoophiyaa waggaa tokko osoo hin gahin dhaabbatee ummata Muslima Itoophiyaa kan kaaba jiru, kan kibba jiru, kan baha jiru, kan dhiha jiru tokkoomsee tokkichummaadhaan diinii kanaaf kaddamuuf deemaa jirtu, mee maal jettu isin? Kaawonsilii kanaa waliin ni dhaabattu moo hin dhaabattan? Ni deeggartu moo ni deeggartan? Rabbi isin haa bareechu, Rabbi isin haa jaallatu, sadarkaan keessa wal haa ka'u, Abbaa Jifaariin warra caalu Rabbi isin haa godhu. Ummata keenya, ummata Shanan Gibee, tokkaa nu boositanii osoo nun boossin, otoo nun boosisin takkaa dudduubatti deebinee hin beeknu. Yoo keessummaa finne mataa ol qabannee deemna. Yoo nama finne gammannee deemna. Rabbi isin haa gammachiisu. Kana hundaafuu sababa kan nu ta'e, as kanatti amma ta'e mirga keenya nu eegsisee nu bira kan dhaabbate ilma keessan muummicha ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmadiin osoo hin galateeffatin kana irraa hin bu'u, yaa uummata keenya. Isaafis du'aayii godha, umurii isaa Rabbi haa dheeressu, karaa gaariitti Rabbi isaa haa qajeelchu, nasrii guddaa Rabbi isaaf haa fidu, isas ni galateeffannaa. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قناة البركة تقدم. ما هي البركة؟ البركة هي جند خفي من جنود الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ulamaa'onni gurguddoon akka biyyaatti nuti qabnu, Dr. Jeeyilaan, isaaniif warri Finfinneedhaa dhufan, godinarraa dhufan, aanotiirraa dhuftanii sagantaa bareedaa, sagantaa gammachiisaa, sagantaa mataa ol nama qabachiisu, jirra kan nama jechisiisu kana irratti kan argamtan marti keessanuu nagaan Rabbii, rahmanni isaa, barakaan isaa isinirraa jiraatu. Warra sagantaa kanarraa milkaa'u Rabbi nu haa godhu. Guyyaa qiyaamaallee akkanumatti gaaddisa Rahmaanitti Rabbi walitti nu haa qabu. Egaa obboloowwan kiyyaa, waa hunda dura kan galatoonfannuu qabnu Rabbii keenya. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Hundaa olitti, wamaa bikum min ni'matin famin Allah, ni'maan kam Rabbi irraa namaa dhufa, kan namatti ni'maa oolu Rabbi. Ni'maa guddaa kana Rabbi nutti oolee, wa asbagha alaykum ni'amahu zaahiratan wa baaxina, ni'maa kiyya mul'ataa fi dhokataallee isinirratti dhangalaaseen jira nuun jedha Rabbal Aalamiinaan. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Erga Rabbii keenya galatoonfannee, mootummaa haala nu miijjessee majlisa keenya seera qabeessa nuuf godhee bifa kanaan akkama jirru kanaan riffee tokko malee, shakkii tokko malee, sodaa tokko malee akka amantaa keenya kaddamannu mootummaa nuu godhe galatoonfachuu barbaannaa. Mootummaa keenyaa wajjin Rabbi haa jiraatu. Mootummaa amantaa Islaamaatiif bifa kanaan mirga banee gad lakkise, akka feenetti diinii keenya akka kaddamannu, akka feenetti madrasa akka ijaarru, masjiida akka ijaarru, waltajjii gurguddaa akkanaa akka geggeeffannu mirga guutuu mootummaan nu kennee, xaqilaa ministeeriidhaa kaasee, muummichaa kaasee hanga naannoo fi godinaa fi aanaa fi gandaatti caasa mootummaa jiru galatoomaa, ulfaadhaa. Mee ummanni keenya majlisa ijaarrannee federaalaa hanga gandaatti ijaarrannee. Sagantaa diinii nu miijjessee, nu cinaa dhaabbatee, diinii Rabbii kaddamuudhaaf mudhii hidhatee ka'e cinaa hin dhaabbanna namni jettan, Allahu Akbar. Hundi keessanuu cinaa dhaabbattanii, majlisa gandaa cinaa dhaabbattanii, majlisa aanaa cinaa dhaabbattanii, majlisa godinaa cinaa dhaabbattanii, majlisa Oromiyaa cinaa dhaabbattanii, kan federaalaa cinaa ni dhaabbattanii, mee harka keessan gizee tokko sirriitti na agarsiisaa. Allahu Akbariidhaan mirkaneessaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bulchaan keenya godina Jimmaa hoogganu obbo Tijjaanii Naasir akka sagantaan kun milkaa'uuf eegumsa, gargaarsa, caasa qindeessuudhaan kanaaf sagantaa biraatiif dhimma gumii Islaamaa milkeessuudhaaf nama ummata Islaamaa kana cinaa halkanii guyyaa dhaabbataa jiru gizee tokko Tijjaanii naa galatoonfadha. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Bulchaa aanaa keessanii obbo Fadluun diinii bira dhaabbachuudhaan, ulamaa cinaa dhaabbachuudhaan, majlisa cinaa dhaabbachuudhaan, adda durummaadhaan caasa isaatii wajjiniin nama socho'aa jiru waan ta'eef, mee obbo Fadluu namni galatoonfattanu takbiira na dhageessisa. قناة البركة تقدم. ما هي البركة؟ البركة هي جند خفي من جنود الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قرآن ربي ياسان أساجالو، قرآن نبيتي قرآن قراتالو، نمجا قلبيتي غفك سلالو، نمي كان بري قرتم ولالو، waan khalqameef beekaa yoo Qur'aana laalu، khalifa ardiiti isa duniyaa dhaalu kan jedhe Ilaahiidha, kan kallaqe maalu, kan Rabbii acaalu. Har'aa boriif tolaa nasriidhaan nu milkeessi. Qur'aana Rabbiitti yaasaan haasaa caalu, karaa nabiyyiitti karaan karaa caalu, nama ja qalbiitiin gaffageesse laalu, namni kana baree gartee mu wallaalu, waan khalqameef beekaa yoo Qur'aana laalu, khalifa ardiiti isa duniyaa dhaalu kan jedhe Ilaahiidha, kan kallaqe maalu, kan Rabbii acaalu. Har'aa boriif tolaa nasriidhaan nu milkeesse. Ummanni adda walitti qabame waan baameef qofatu hin ta'in, waan hin baamneef ijaarratee gala insha Allah. Waan baameef qofaa miti, waan hin baamneefuu ijaarratee gala. Ummata magaalaa ijaaru dhufe malee ummata madrasaa qofaas miti. Ummata masjiidaa qofaas miti. Wanni walitti qabame tuuta bareedaa tokko walitti dhufe, warra Gannaalee tarkaanfatee dhufe, ulfaadhaa, galatoomaa. Warri Laga Waabee tarkaanfattanii dhuftan, warri Awaashiin tarkaanfattanii dhuftan, ummanni laga gamaa gamanaa baga walitti dhuftanii. Dhufiitii keessan kana takbiiraadhaan naa simadhaa, warra dhufee as jiru hundayyuu. Allahu Akbar! Dhufiitii keenya dhufiitii itti milkoofne, itti ijaarrannee asii waa qabna jennu Rabbi nuuf haa taasisu. Asii waa qabna, keessa waa buufannee miti, asii waa qabna jechuuf dhufne. Asii waa qabna jechuus dhufne. As waa kaayyatte jechuuf dhufne. Namni asii waa qabuu miti, nama as waa kaayyatu faan dhufe. Achii waa qabna jechuun dhufne. Dedee hadha maqaan kan ka'e ola ka'u. Ijoollee maqaa ol nu kaaftanii, maqaa keessan Rabbiin ola taasisu. Warra bakka dhaqaa jiramu ga'uudhaaf bu'uura kaayyata Rabbiin ola taasisu. Egaa maqaadhaan miti, mataadhaanis waliin galla inshallah. Amma waan jenne jedha nutti as turra. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. قناة البركة تقدم. ما هي البركة؟ البركة هي جند خفي من جنود الله. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa amaanaa nutti kenne, amaanaa kana nutti fudhate. Amaanaa kana inshaa Allah humna Rabbiitiin, fedhii Rabbiitiin bakkaan kenna inshaa Allah. Ani yaada gabaabaa qofan qaba. Guyyaa muraasa dura hoteela Sharaatanitti hundi keenyaa wal geennee qarshii xiqqoo isii, qarshii guddoo miti, hanga 10 miiliyoona walitti sassaabne ture. Guyyaa har'aa immoo hogguu as dhufu. Qarshiin 10,000,000 sun biyyee yoo lafaa baase malee masiida akka hin ijaarre naa gale. Maaliif jennaan iddoon masjidni itti ijaaramuuf deemu kun iddoo murteessaa ta'uu qaba. Kanaaf an keessummaa nama lamaa akka as naa bahan barbaada. Bulchaa naannoo kanaa, kantiibaa magaalaa kanaa, itti gaafatamaa dhaabbata badhaadhinaa naannoo kanaa as bahanii qarshii finne kana biyyeedhaan hammaaru moo masiida ittiin nu ijaaru? Masiida yoo ittiin nu ijaaruu barbaadan immoo magaalattiin magaalaa sheekkotaati erga jedhame Ustaaz Ahmaddiin dhaamsa bareedaa asii dhaamanii jiru. Ani Ustaaz Ahmaddiin takkaa isaa kolfuus hin argine, isaa boohuus hin dhageenye. Takkaa guyyaa tokko. Guyyaa har'aa ammoo waattu keessaa na dhaga'ame waan ta'eef bulchitoonni as ba'anii Ustaaz Gaaliin as dhufanii lafa kana nuu jijjiiranii dirree qulqullutti akka nuu kennan waadaa akka nuu seenan hin gaafadha. Gaafa san immoo qarshii 10,000,000 osoo hin ta'in hanga barbaachisu hanga madrasaan kun ijaaramutti hanga lubbuun keenya nu keessa jirutti waadaa seennee ijaarraa jarri waadaa nu haa seenan inshaallah. Kanaafuu Ustaaz Gaalii Muktaar garana nu waadaan isaan dhufanii jiru dhaamsa isaan irraa barbaannaa. Nuti jireenyi keenya masjidni yoo jiraate, madrasaan yoo jiraatte jireenyi keenya mirkanaa'aa waan ta'eef ijaarsa waabee gamaa dhufnee asittiin ijaarra, asii kaanee waabetti ijaarra, waadaan seenna, jarri waadaa nu haa seenan, lafa bareedaa nu haa kennan, bakka bareedaa nu haa kennan, qilee keessaa nu haa baasan. Allahu Akbar! Yaa marhaba, isinoo warri isin jirtan qeebaltanii? Qarshii 10,000,000 miti dhibbas ni finna. Masjiidni asitti ijaaramu mul'atu. Masjiidni qilee kana irratti ijaaramu mul'atu. Ijoolleen nu jalaa cabuu dandeetti. Gaarri kunillee nuun hin malu. Magaalaan teenna magaalaa sheekiiti. Magaalaa ulamaati. Dirree qulqulluu nu haa kennan. Dirree bareedduu nu haa kennan. Kaardii keenna guutuu walitti qabnee jaraa kennina. Jarris lafa kenna nu haa kennan. Filannoon dhufe moo hin dhufne? Lafa kenna nuu kennan moo hin kennan? Kaardii kennan kennina moo hin kenninu? Walii haa galluu Ustaaz Gaalii dabarsa. Yoo federaala ta'e majlisni birrii kennu isa durii qofaa miti majlisni birrii kennu jira. Yoo Oromiyaa ta'e kan lubbuuyyuu kennu Gaalii Muktaariin kan hoogganamu jira. Allahu Akbar. Akkana moo akkanaa miti? Ijoolleen keenya immoo bulchaan aanaa lafa ni kennaa har'a du'aa'ii isa kamiinuu kadhannee fi galla. Hin ta'u moo hin ta'u? Hin ta'u. Abdurrazaaq Ambassaa. Ustaaz Raayya, mee as kottu. Har'a si waliini. Ustaaz Haydar, gara na as kottu har'a si wajjini. Wanni Itoophiyaa bulchinuufi qilee keessa galuuf osoo hin ta'in dirreetti bahuuf inshaallah. Doktor Jaylaan muftiin Afrikaadhaa as nu haa dhufan. Allahu Akbar. Majlisni federaalaa masjidas markazas hin ijaarra jedhee waadaa seene xalqan hin gabaallen xaalqaa hin gabaallen jedhe shahaamidis as nu haa dhufan. Allahu Akbar. Shahaamid as nu haa ba'an. Allahu Akbar. Dooktar Mohaammed Saalih asirraa ka'ee hajjii deemee ministeera Su'uudii dubbisee ministeera biyyaa dubbisee dhufa. Birrii isaa fidu ministeerota isaa fidu asillee haa bayu. Allahu Akbar. Abbaa qabeenyaas qabna. Abbaa qabeenyaa Abdulqaadir kaleessa Ustaaz Raayyaa nami bitu Baale keessatti haa dhiyaatu jennaan Ustaaz Raayyaa meeqa na qabatta jedheen. Waanuma barbaadde jennaan waan ati na qabatte hin kenna jedheen. Ustaaz Raayyaa sodaatee dide. 5,000,000 si bita jedhee 5,000,000 kenne as nu haa bayu. Allahu Akbar. Haaji Mohaammed Saanii abbaan Saannatee Food Complex Baale irraa dhufe as nu haa dhufan. Gara naasaa bayan as koottaa. Lafa fudhannee birrii kennina malee bakka lafti hin jirretti birriin finnu tokkollee hin jiru. Ahmed Sharif Ahmed Sharif dheengadda Sharaatonitti yeroo jalqabaatiif 5,000,000 nuu kenna. Allahu Akbar. As nu haa bayu kottu garana kottu. Abdurrahman as kottu Araarso kottu as kottaa dhiirattu as jiraarra. Madrasaas masjiidas osoo hin ijaarin iddoo kanarraa hin deemnu inshaa Allah. Hundi keessanuu as kottaa. Ayyuub Darribaachoo naa odesse. Wallaggaa jirraa? Ustaaz Shahabuddin barreessaan majlisa Finfinnee birrii gaarii majlisa Finfinnee irraa haa fidu as kottu. Majlisni ka federaalas, kan Oromiyaas, kan Finfinnees qabeenyi inni Jimma keessaa qabu guyyaa har'aa asitti gadi dhangala'a insha Allah. Haaji biyyaan as ba'anii, haaji kottaa, jaarsummaa deemuu qofaa miti, jaarsummaa Rabbii deemtanii kottaa. Akkas. Allahu Akbar. Sheekh Muhammad Amin ammoo as kottaa, jaarsummaa Rabbii warra deemu qabadhaa kottaa. Wallagaa jirra. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ustaaz Raayyatti kenna. Guyyaan har'aa guyyaa murtiiti. Laftis kenna, namnis kenna, mootummaanis kenna, warri bulchus kenna, nuyis gajaraati. Isaan irraa sagalee dhaga'uu barbaanna. Allahu Akbar. An dhaabbadheeyyuu waan hin taa'in fakkaadha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma wanaa hin simatamne, warri nama simatu nama simate kanaan sana booda haasofna. Warri biyyaa baga nagaan dhuftan nuna jedhu yoo ganamallee jedhe lammaffaa. Simannaa kana keessa waatu jira, himannaatu jira, waadanuu isaatu jira. Nutti isa himatu, nutti isa simatu warra biyyaatti kennanna, isaan irraa dhaggeeffanna insha Allah. قناة البركة تقدم. ما هي البركة؟ البركة هي جند خفي من جنود الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhagaa jirtu, Baaleedhaa ka'ee namni laga meeqa qaxxaamuree, Finfinneedhaa ka'ee, magaala Jimmaarraa ka'ee, iddoo adda addaarraa ka'ee, aanaan kan keenya muluun immoo asitti argamtanii jirtan waan ta'eef, ulamoota kanaan dura sagalee jaraa miidiyaa adda addaatiin dhagaa jirru sagalee fakkaatuun takbiiraa Allahu Akbar jedhaa nuus madda. Lafa jarri jedhan isa dhugaa dubbachuudhaaf taanaan, masgiidni kun hunda kan keenyaafuyyuu akka aanaatti masgiida jalqabanu salaatatti jalqabne qofatu hin ta'in, nuyiif akka aanaa kan keenyaatti hiikoo ittiin ibsinu hin qabnu. Muzeemiidha yoo jennes hiikoo adda addaa jechuu dandeenya. Masgiidni jalqaba magaala kana keessatti lafa qabatee fi irratti nutis qaraas barataas turre masgiida kana waan ta'eef, laftis keessanii, nus kan keessanii. Kanaan wal qabatee hin dhiphatinaa. Guyyaa addaa isin qoftii waan ittiin ijaartan nu kenna. Nu waan hayyoonni keenyaa fi ulamoonni kan keenya jedhan jala aamin jennee fudhanna malee waan dinnu hin qabnu waan ta'eef, waan bal'aan jedhu raayyaa dabalatee namoota baay'ee yaallannuuf isa dhugaa dubbachuu yoo ta'e, guyyaan addaa kun nuyi guyyaa addaati jechuudha. Ulamoota Rabbiin ittiin dhaaddate guyyaa addaa kanas jiru waan ta'eef, irra deebi'aatii Allahu Akbar jedhaa, takbiiraadhaan baga nagaan dhuftan nu jedhaa. Kan lafaa waa tokko hamma nu jirru, hamma isin jirtanutti waan nu dhiphisu hin qabu waan ta'eef, masginni keenya, laftis keenya, nutu waliin ijaaraa. Jarri majlisaa federaalaa dhufanii nu biratti dhufa argamuu jiraatiif nu gammachuu qabna. Caarraa kanaan magaalli Sheekii maal akka fakkaattuu fi uummanni aanaa kan keenyaa maal akka fakkaatu dhufanii ilaalanudha malee, ijaarsaan wal qabatee miliyoona 100,000 meeqa yoo ta'e, uummanni Sheekii akkuma sila jedhamu uummata seenaa gaarii qabu waan ta'eef, ammas irra deebi'aati inshaallah hin ijaarra kan jedhu sagalee qofaan waadaanuu seenaa. Allah hin ijaarra masgiida kana edaa. Madrasaa kana hin ijaarra edaa. Rabbis isin gargaaraa. Warri Rabbii gaditti immoo kunoo kadhatanii dhageessisuu danda'an nu cina jiru waan ta'eef, awwaan bal'aan jedhu guyyaan hadhaa kun guyyaa itti dubbannu tun ta'in, guyyaa itti jararraa dhaggeeffannee barnoota diinii keenyaa fudhannu waan ta'eef, irra deebi'ee jarris isinis baga nagaan dhuftan, baga Rabbii walitti nu qaben jedhaa. Ulfaadhaa, galatooma. قناة البركة تقدم. ما هي البركة؟ البركة هي جند خفي من جنود الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa'ee hajjii galmaati moo waa'ee masjida ijaaraati? Lammanuun hojjannaa. Hajjiinis arkaana islaamaati. Hajjiinis akka nun baane, namni qabeenyaa Rabbiin nuu kennee, dandeettii nuu kennee, fayyaa nuu kennee, mana Rabbii dhaynee dhaabachuu Rabbiin kan nu waffaqee hiree irratti nuuf barreesse, Rabbiin nuuf haa milkeessu, galmaan nu haa gahu. Hundi keenyaa'uu Ka'baa Rabbii jalatti Rabbii wal nu haa agarsiisu. Itti aansuudhaani masjiidni oomisha ilmi islaamaati. Oomisha barumsa diinal islaamiiti. Kan akhlaaqni keessaa madduudha. Kan ilmiin keessaa madduudha. Kan hilmiin keessaa madduudha. Kan rizqiin keessaa madduudha. Masjiidni zamana Rasuulaarraa sallallahu alaihi wasallam. Bakka kolleejjii barumsi waa hundaa irraa fudhatamuudha. Kan daldala barbaade qajeelfama daldalaa kan achi argatu. Kan namaa waliin akka itti jiraatu hin beekne masjida dhaqee kan achi akka itti namaa waliin baratu baree galuudha. Fuudhaaf heeruma kan baratamu masjida irraa qooda achirraa argateen namni galee mana islaamaa ijaarrata. Galee daldala islaamaa ittiin ijaarrata. Galee ilmaan islaamaa ittiin ijaarrata. Dhala amma dacheerra jiru kanaaf waan gaarii dabarsuu kan danda'amu masjiidarraa yoo ergaa fudhachuun danda'ameedha. Masjiidni amma jiru, markazni amma jiru akkanatti yoo deeme qilleensaa waliin deemuu hin danda'u. Markazni teekinooloojiidhaan kan wal qabate ta'uu qaba kana booda. Masjiidni teekinooloojiidhaan kan wal qabate ta'uu qaba. Ilaalchatti kan namatti tolu ta'uu qaba. Keessa teenyu kan namatti tolu ta'uu qaba. Har'a magaalaa Sheekiitti masjiidaaf markaza gaarii ijaarra jedhee ummanni gaggaariin akkanaa walitti qabamuun ka'umsa gaariidha. Moodela gaarii ta'uudha. Namaaf fakkeenya gaarii ta'uudha. Gandi kanarraa hafe, godinaaleen kanarraa hafe, naannoon kanarraa hafe akkanatti masjiida akkanaa ijaaruudhaaf of qopheessuun, ummata akkana babbareedu ijaaruudhaaf of qopheessuun kaayoo ummanni islaamaa ittiin dachee kanarra jiraatu waan ta'eedhaa fi Rabbiin masjiidaa fi markaza har'a dubbataa jirru kana yeroo gabaabaa booda ammoo kan keessatti salaannee, ilmaan keenya keessatti barsiifannee, akhlaaqa islaamaa keessatti babal'ifannee, jireenya keenya duniyaa kan keessatti bareeffannee tolfannee ummata naannoo biraatiif fakkeenya taanu Rabbiin nu haa taasisu. Jazaakumullahu khayran. Akkuma kanaan harama Rabbii Ka'abaa biratti, Minaaf Arafaa irratti, Muzdalifaa irratti Rabbiin walitti nu haa fidu. Galmee hajjii bara kanaatiif guyyaa 8 qofa nu hafaa. Amajjii 18, Sha'abaana 7 galmeen hajjii bara kanaa waan cufamuuf namni asii nu dhagahaa jirtan, namni miidiyaan hordofaa jirtan, namni ergaa kana booda dhageessan hundi keessanuu hajjiidhaaf of qopheessaa. Rabbiin nama hajjii islaamaa hajjahee milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Jazaakumullah khayran, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. قناة البركة تقدم. ما هي البركة؟ البركة هي جند خفي من جنود الله. Jarri keenya dhagaa jirtu miti, mee hajii keenya kana deemee ijarraa jedhaan nu jedhan. Yaadaan muraadaan Rabbi isaa godhu. Nu gammachiise, Rabbi isaa gammachiise. Namni beektu haa dhufee waan qabaaf miti. Namni hanga imaana qabuu fi hanga kutannoo qabu kenna malee hanga qarshii miti beekaa. Qarshii qabaatee miti. Yaadaan muraada isaa Rabbi galma haa godhu. Waan kenne ifii 700 Rabbi duuniyaas akiraas haa kennuuf. Isaa ol Rabbi haa kennuuf. Obboloowwan keenya saanuun dhufee waggaa kana hunda yeroo qabsoo, yeroo rakkoo sana, yeroo uummanni keenya buqqa'ee namni waliin dhaabbannu dhabamnee namni xiqqoo qofa taa'ee kilaashiidhaaf afamuuziin nutti dhabamu sana ummata waliin turre. Uummanni kun uummata laafaan seenaa. Rabbi haajaa jalaa duuniyaa akhiratti haa baasu. Obboleessi keenya Abdurrahmaan Xaayiroo, saahibni keenya guddaan, obboleessi keenya hangafti, qabsaan dudduubeedhaan qabsaa'u, loojistikii keenya, Rabbi haajaa isaa kan duniyaa akhiratti haa baasu. Nu kanas Rabbi ikhlaasaan nama hojjetu Rabbi nu haa godhu. Nama isaa jiree dalagu Rabbi nu haa godhu. Dedoo isinii diiniin bareeddanii nu bareechitanii qofaa qofaa keessaniin, dhuunfaa dhuunfaa keessaniin, maatii maatii keessaniin duniyaas akhiraas Rabbi isin haa tolchu. Rabbi isin haa bareechu. Aduu keessa taa'aa jirtu, biyyoo irra taa'aa jirtu, firdawsiin keessa Rabbi isin haa teessisu. Kun jaalala diiniiti malee waa biraa. Namni asii qarshii barbaadu dhufe jiraama. Namni faaruu barbaadu dhufe jira. Waa barbaaddaniittu isin. Eenyurraa barbaaddan? Eenyurraa barbaaddan? Rabbiin isin irraa barbaaddan kun isin qarsasiisoo. Rabbiin kee yaa Rabbii sii jennee irratti walitti qabamne. Yaa Rabbii sii jennee aduu keessa dhaabbataa jiru. Yaa Rabbi ol ta'e, yaa Rabbi tokkicha, haajaa keenya hunda yaa Rabbi nuu baas. Yaa Rabbi haajaa keenya hunda yaa Rabbi nuu baas. Nasrii diinii kanaa yaa Rabbi nu argisiis. Islaamummaa kanaaf du'u Rabbi nu haa godhu. Yaa ummata keenya, kaapitaalli nu qabnu islaamummaa qofaa beeka. Duniyaanis hin bada, maatiinis ni hafa, beekamtiinis ni hafa. Kan nu waliin qabrii seenu, kan nu waliin guyyaa akhiraa dhaabbatu, kan shafaa nuuf ta'u, kan hawdii nu waliin dhaabbatu, qulfiin keenya kan jannataa islaamummaa kana. Islaamummaa kana Rabbi nu haa jiraachisu. Diinii kana Rabbi haa tassisu. Diinii itti danatee, xalaanni itti danatee, alaaf keessaa waraanni ummata keenya, ummata muslimaatti babal'ate, Rabbi nurra haa kaasu. Rabbi nurra haa kaasu. Nasrii isaati Rabbi nu haa gammachiisu. Masjiida markaza kana ijaa Rabbi nu haa godhu. Ulamoota naannoo kanaa, aanaa kanaa, magaalaa Sheekii Sheekh Muhammadii fi Sheekh Awwal Abbaa Boorii fi warra majlisaa isinii waliin yeroo rakkoo qabsaa'ee arra ifatti isin baase Rabbi irra haa jaallatu. Yaa ummata keenya, yaa ummata Jimmaa, wallahi iddee dhaqxanitti isiniin dhaaddanna. Iddee deemnetti isiniin boonna. Iddee deemnetti mataa wal qabanne, Rabbi mataa keessa wal haa qabu. Mootummaanis isinitti deebite jedhani, silumaa mootummaarra turre, mootummaa haqaarra turre, ammas fedhii Rabbiitiin isuman nuu deebi'e, Rabbi nu haa tursiisu. Nu biyya ijaarre malee takkaa biyya diignee hin beeknu. Nu biyya nagoomsine malee takkaa biyyatti waraana bannee hin beeknu. Nu biyya kana jaalalaan banne malee biyya kana jibbaadhaan bannee hin beeknu. Kanuma Rabbi nu haa godhu. Seenaa Abbaa Jifaar nama deebisu Rabbi nu haa godhu. Ummata keenya tokko ta'a, Rabbi tokko isin haa godhu. Dubartoota keenya Rabbi isin haa badhaasu. Rabbi isin haa jabeessu. Isin mallattoo keenya yuunivarsiitii Islaamaati. Rabbi isin haa jabeessu.